Sheek Bakrii Sabaloo maal jedha? Gamaa gamanaa kan nu taajjabanii gooshuu sareen mootu hagaafa lamaa. Maal jechuudha? Gamaa gamanaa namni hundinuu nu taajjabaa gafarsa gaafa qabu hagaafa lama qabu kan sareen ammoo ari'attee mootu. Hordoftoota kiyyaa, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ammaan tana insha Allahu ta'ala fiidiyoo tana laalleeti mee walitti deebina. Hararge dhaloonni biyya, Wallagga wayitee isaan, na baafte way hojjen biyya, Oromiya Oromo way maali furmaanni biyya, Oromo Oromiya way maali furmaanni biyya. Hordoftoota kiyyaa, eega laallee maal nu agarsiisa? Intalti tuni ergaa ajaa'ibaa dabarfatte. Miciyoo xiqqoodha akkuma agartan, nama umriin xiqqaati. Laakiin wanni isiin jette akbar min aljabal, gaararra guddoodha. Ani Hararge dhaloonni kiyyaa, Wallagga jireenyi kiyyaa, biyyaa na baaftee, Goojjeen manaa na baaftee, yaa Oromoo, yaa Oromiyaa, maal jettan? Na baafte Goojjeen, maal jettanii jette. Yaani ummata isaan hin geenye, ka heddomminaanis isaan hin geenye, ka waa hundaanuu isaan hin geenyetu isaan kana buqqaase, maal naan jettanii, murtiin isin naa kennitan maalii, ani kanarraan jiraa jechuu ibsatte. Wanni akkanaa maal jedhaniin ija shari'aatiin hoggaa lalan jawaamic alkalim jedhaniin. Jawaamic alkalim jechuun jecha gabaabaa hiikkaa hedduu of keessaa qabu. Kanaan ibsatte jechuudha. Uummata keenya kana maaliif rakkoon irra deemti? Maaliif rakkatan? Tokkoffaa irratti uummanni kun wanni cinqiin tun irra deemtuuf Islaama ta'uu isaaniitiif. San booda ammaas Islaama ta'uu wajjin eegas booda sabaan Oromoo ta'uudha. Namni biraatis naannoo san ni jira. Laakiin isaan kanarratti xiyyeeffatuun waanumaan amma isiniin jee kanaaf akkasuma qabadhaa isin. Kanaaf namni Muslima hoggaa tahee qormaata guddaa seena. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala imtixaana isa godha. Dhuga. Falastiin keessatti waan deemu jiru ni agarra. Rakkina cimaatu irra deemu jira obboleeyyan keenya Gazaadha. Haqa isaanii irratti, biyya isaanii irratti, lafa isaanii irratti dhimamaa jiran. Beelaan akkaan rakkachaa jiran. Rakkinni keenya kan isaan hin gayu. Santu irra hamaadha. Laakiin ammoo maaltu waan kana hundaaf maaltu furmaata? Tanuma amma Sheek Bakrii Saphaloo jee kana. Isoo ka'anii bakka takkaa dhaabbatanii hulaan cuccufaadhaa maraa banama. Boodarra Sheek Bakrii Saphaloo kanaan xumure jechuudha. Yaani hulaan cufamte, wanni gartee si cufame hundinuu tokkummaan argamnaan waa hundinuu siif banama. Kanaaf ayyuha al-ahbaabul kiraam, uummanni keenya wanni itti booda'aanneen tokkummaa dhabuudha. Hangi silaachi jiru sanuu tokkummaa qabaa? Ka biyya keessa gamaa gamana jiru tokkummaa qabaa? Ka gamaa gamanatti har'aan tana naannoo adda addaatti, Soomaaliyaa fi naannoo adda addaatti agarru kun rakkina cimaa jira. Nama biraa wajjin tokkummaa uumuu dandeenye hin dandeenye. Warra Soomaalee ka silaa amantii takka wajji qabnu wajjin tokkummaa uumuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu wallaalaan hedduu jira. Nama wallaalaa irra laalan. Nuti mataa keenyaaf ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qormaata wanni nu godhuuf tokkummaa dhabuu keenya. Karaa Rabbii qabatuu dhabuu keenya. Wal dhagayuu dhabuu keenya. Kanatu booda nu aanse. Kanaaf karaa Rabbii deebinee, Rabbii keenya qabannee, yaa Rabbi jennee tokkummaa cimtuu uumuun hedduu barbaachisaadha. Yeroo tana keessatti kutaa wal lolu jirra. Yeroo tana keessatti naannoon wal lolu jirra. Yeroo tana keessatti kutaa wal jibbu jirra. Kun asii Harari jee, kun Baale jee, kun Arsi jee, kun Jimma jee, kun Wallo jee, uummanni keenya akkuma agartan daldala artistootaa ta'e. Warra artistoonni isaaniin daldalan jechuudha. Namuu kafaayimasummaa barbaade waan kana seeneeti kanaan oofa. Kanaan darajaa argata. Uummata waliin buusee darajaa argata. Gara Somaaleetiin haa ta'u, gamanaan haa ta'u, afaan Somaaleetiin viidiyoo kana dura dubbadheen ture. Wanni nurraa barbaachisu maali? Uummatuma sanuu warra ammaan tana uummata keenya buqqaasuuf nama 30 ol waa takka malee lubbuu qulqulluu dabarse kana, uummanni keenya uummata nagayaati. Keessaahuu warri amma bakka san jiru uummanni Harargeedha. Uummata bineensaa wal ajjeefne jechuudha nama dhiisi. Isaanis ni beekan. Warri dhimtoonni kuni, mata jabeeyyiin tuni ni beeyti waan Harargeen taate jechuudha. Kanaafuu nuti kana beeynee uummata keenyaafis akkaan du'aa godhuu qabna warri bakka biraa jirtan. Iyyinee ummata kanatti rakkina dabaluudhaa miti. Ummata kanaan sirraawaati isinis tokko taha karaa Rabbii qabadhaa eegas booda Rabbiin isin gargaaraa akka itti jalaa baatanis fala dhawadhaa jechuu barbaachisa. Kana ayyuhal ahbaabul kiraam. Kanaafuu namni yoo gartee qullaallee jiraate waa takka maleellee jiraate yoo ati murtii qabaatte diinni sitti hin bu'u. Yoo isin wal jala deemtan diinni tokkolleen isinitti hin dhihaatu. Wal jala deemuu qabdan beekaa keessan qabattanii jala deemuu qabdan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hoggaa uume haawaa fi aadam irraa uume akkumaan as dura dubbadhe jechuudha. Innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa. Dhiiraa fi dubartiirraa intalarraa isin uumne suni haawaa fi aadam. Waja'alnaakum shu'uuban eegasii ummata bal'aa isin goone jedha sabaa sablammoota. Wa qabaa'il gosa xixiqqoo isin goone litacaarafuu akka wal beeytaniifi jedha akka wal loltaniif hin jenne. Inna akramakum cinda Allaahi irra kabajamaan keessan Rabbii guddaa biratti atqaakum irra akkaan Rabbi sodaataatu Rabbi biratti darajaa qabaa nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Aghnaakum hin jenne irra dureessa keessan hin jenne a'lamukum hin jenne aktharukum hin jenne. Kanaafuu yeroon heddomminni ammaan tana nuti himannu kun yoo wal jala hin deemne, yoo karaa Rabbii hin qabanne, yoo sunnaa Rabbiitti hin fayyadamne, waan Rabbiin karaa nu godhetti heddommina faayidaa hin qabne ta'a jechuudha. Akka tokkummaa Awurooppaatiin fudhee ture. Awurooppaan tuni gosa adda addaati. Uummata amantiin isaanii garagaraati. Guutuu isaanii maaltu tokko godhe? Maslahaadha, bu'aa, dhimma eenyummaati, dhimma jireenyaati. Du'aa fi jiruu addaan filatuudhaan tokko tahanii har'a addunyaan isaan sodaatti, naatoon guututti. Kanaafuu wanni tokko nu godhu miliyoon 500 ol tokko tahanii maallaqallee tokko godhatanii xalayaa jireenyaallee eenyummaallee tokko godhatanii wajjin jiraachaa jiran. Nuti har'a asuma keessatti gamaa gamanaan kaan gamana jira kaan gamana jira. Kanaaf Sheekh Bakri Sabaloo maal jechuu ture? Eessa dhabee eessa badee dhabame dilli bareento dhalee ummanni kaan argame bakka itti baallamanii. Kana jee bara. Eessa badee dhabame eessa kutee jee ilmaan bareentoo maaliif bareentoo qofa jette jennaan ka Booranaa gaafa san keessatti inuu kaan Keeniyaa keessa jira kaan fagaate hanguma bareentoo kanaan dubbadha jee. Dilli bareentoo dhalee eessa kute? Ummanni hundi argame bakka itti baallamanii jedha. Bakka itti baallaman san eessa jennaan sadarkaa addunyaatti United Nation biratti beekamanii jiran. Har'a hiree arganne tana mootummaa amma jirtu tanaa wajjin hiriirtanii isin nagayaan jiraachuu barbaaduun isinirra jira. Warri afaan daangaarra jirtan. Ka mootummaa wajjin isin jirre. Ka dawlaa wajji hin jirre, ka mawlaa wajji hin jirre nama dhabame waa takka keessa hin jiru. Laa dawlaa wajji walaa mawlaa wajji. Rabbi wajji hin jiru, mootummaa wajji hin jiru. Kun eenyu wajji jiraata? Bineensaa wajji jira? Namni karaa gaarii qabateeti tattaafatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si qajeelcha walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaha lama'al muhsiniin ummata keenya insha Allahu ta'ala aduwwii tarkaanfii irra fuutu Rabbii nu irraa deebisa haqa qabnaasi ni moonaasi insha Allahu ta'ala wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.